balbala yoo akka nama maraatee wanni na cuftanii yaani anuma nazeeti yaadanii tanii ana ammoo ofii rakkadhee sana ammoo rakkisuun barbaadu. Kanaafuu andeemee anama wanni baddaa baddu yoo kaduullee galee manuma keetu barbaada malee as isin akka rakkisuun barbaadu. Maali nuti mee baanee si himanne moo abdiin nu rakkise jenne moo mee maaliin nu rakkiste kun bee si jennee son ta'e nu rabbiif jennee ofii jenneetu namni waan keerii dalagatuun bee ofii fi abdii yoo si cufne ati yookiin nutti mufatuu dandeessan kan si cufeefillee kan si cufne iddoo dalagaallee deemnu siif jecha siif akka hin miidhamnee fi amantaa wanna akkanamu intaa'u deemuun mamnuudha wallaa abdii abadan. Maal rakkattati maal taa'e manni keeti ummana keeti. Ani si maa wajjin dubbachuu fedhaa yoo ani ogummanni dhufee dubbadhu magartu maa wajjin dubbachuu fedhaa yoo magartuu faana mee maal dubbatta obboleessa la isii wajjin wal argee haasa'ee waan dubbachuu fedhaa nama. Inshallah in dubbattaati ammaaf taayayyee haa ta'u magartuu eessaa sii fidaa mitiiti ishiin yoo feete halkan gurraacha dhuftee olaanatti humti yoo feete immoo hin deemtiiti. أنا ما هذا sabkeebar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتوتا ورتوتا كينيا وندي كيسانو بغانا غان مجراتان فياق abdanii jiruuf jireenya keessanaa liqilleen samal fakkaata sin jedha kabajamtoota ورتوتا keenya ankuno asuma jira sabka mana warra sabkeebar jira jechaadha kabajamtoota ورتوتا keenya dhugaa dubbachuudhaaf deemuuna dhooggitee asitti balbalana cuftee as jira jechaadha samuunii kana guutuu jechaadha. Bakkuma takkaayyuu deemne eessaayyuu hin dhandhechaadha akkuma agartan kabajamtoota ورتوتا keenya urgaaf duraanii urga dheengadda wanti sun uumame jechaadha. Asumatti isiin bakka dirqiidhaan dhugaa dubbachuuf amma yoo nama mul'isa jettan isin mul'isuu danda'a balballi na cufame yoo waan nyaataan fedhinaa kennanii yoo waan adda addaa fedhinaa kennanii jechaadha. Yoo sanna jala bannee achiin booda bahuna dhooggan jechaadha. Kanarratti ammoo rakkootu jira jechaadha. Warra manaatiin illee rakkootu jira jechaadha. Maaliif yoo magartuun dhuftee balbala tumtu abbaan manaa argee naannoo kanatti rakkoo hin barbaadu uummanni maali jedhaa yeroo isin mana kanatti namni wal fixu yaani arguu hin danda'u. Kanaafuu yookaan mana jijjiiradhaa yookaan furmaata tokko fuuraa jedhaanii jiran jechaadha. Kanarraan ka'e isiif jaarsillee eda waan kanarratti walitti haasa'aa turan jechaadha. Ammoo kana jedhanii osoo hin taane jechaadha dhugaa dubbachuudhaaf na wajjin isaanillee rakkataa jiranii. Namni yoo rakkate nama rakkisaadha jechaadha kabajamtoota ورتوتا keenya. Kanaaf anamma deemee manuma kiyyatti galuuf deema kaameraa kiyyas dhakkaadheeti bishaan naaf fitedhee yoo bishaan waan adda addaa xalabadhe waan na jalaa banneef jechaadha. Yoo isin osseente lolallee maaliillee osoo hin taane jechaadha nagaan na geggeessii galatoon waan isaan itti jiranillee guutuu waan quba qabuuf jechaadha. Waan bakka balbalna jalaa banaatiin deema gara mana kiyyaa jedhaani waan isin naan jettu laallaa kana hanga dhuma sagantaa kootiin hordofaa isiniin jedha. Ara sabkeebar mee na jalaa bani bishaan wayii fira bishaan naaf fidee bishaan moqofa feetaa abdii nyaataa asii fidu hoomaan barbaadu taa'ame ara sabkeebar maal feeta taa'an hin dheebonne bishaan naaf hin jenne ammati hin dheebonne taa'e taa'e maal taate maa balbalana cuftan ma deemuu barbaada eessa deemta laa kalaas deemuu barbaada garri deemtoo laa garri deemtu hin jedhin ati amma booda balbala tanan qollofina naa dhaggeeffadhu an maraataa miti amma nagaa bakka loluun illee narraan barbaachisu isinillee anuma jecha balbala kana na qolloftan malee waan biraatiif miti amma galatooma ulfaadhu isinillee na wajjinuu rakkattanii beektanii kanaaf amma ani akka fedhe haa ta'u bakka waan ta'e haa ta'uu deemee manuma kiyya galuuf deema. Maali abdii maasi goone nu waan si goone qabna moo waan sitti hir'isne qabna moo waan si mufachiifne maaliif akkas jettati garuu? No wanni isin na gootanii jirtu anaafuu gootanii balbalaa yoo akka nama maraatee wanni na cuftanii yaani anuma nazeeti yaadanii tanii ana ammoo ofii rakkadhee sana ammoo rakkisuun barbaadu. Kanaafuu an deemee anama wanni baddaa baddu yoo kaduullee galee manuma keetu barbaada malee as isin akka rakkisuun barbaadu. Maali nuti mee baanee si himanne moo abdiin nu rakkise jenne moo mee maaliin nu rakkiste kun bee si jennee son ta'e nu rabbiif jennee ofii jenneetu namni
waan keerii dalagatuun bee ofii fi abdii yoo si cufne ati yookiin nurra nutti mufatuu dandeessan kan si cufeef illee kan si cufne iddoo dalagaallee deemnu siif jecha siif akka hin miidhamnee fi hin beektaa waan kana hidhee si ibsuun qabu gara natti xalaata jidduu jirta dhiira dhalaan namuu silaa si garagaleeti ka jirtuu anuma tokkittiidha anumaa fi abbaa manaa kiyya taa'ii jechuun kun waa badiidha moo maan deema jetteme maal si goone maal sitti hir'isne dhugaa keeti manni namaa raahaa hin qabu ta'a si miidhuus dandeenya osoo hin beekin si mufachiisuus dandeenya leesh kan akkas jettuufate abdiin si dadhabe sin jedhee dubbadhaan. No isin ati na dadhabe hin jenne yoo ati illee na dadhabe jechuudha baate ani waan naannoo kana uumamaa quba qaba. An abbaan manaallee akka isin ka'aa jiru quba qaba jechuudha. Isin lamaan illee akka wal loltan illee hin barbaadu. Kanarraa kan ka'e ammoo abbaan manaa dubbii hin barbaadu namitti hin dhuftee balbala tumaa turte kalee illee jechaadha. Sababa kanarraa kan ka'e manaa ba'aa akka isin jedhaa jirullee dhaga'ee jira. Yookaan manaa ba'aa yookaan nama isin barbaadu kana yookaan gabbaasaa namni sun akka mana kana hin dhufne yookaan mana ba'aa jedhaa jiran. Sababa kanaan bultiin namaallee akka diigamtu sababa kiyyaan hin barbaadu. Kanaafuu ani carraa kiyyaan na godhe ani achuma nama kiyya sanitti galee waan ta'e taa'aa jechuudha. Akkasiin jedhiin ka abdiiti. Suuta namticha sana maaliif anamma ofii rakkadhee isinillee rakkiseeti isin mana sa'aatii kanatti hin argamne keessaa isin baasiisee. Badu manni maalati kana darannuu goote bar kana daran jechuun gochaati kana godhee sana godhe jettee hin qaa'ine malee kana darannuu goote ati nuu goote fiyyuu son ta'in immoo namni kun waan gaarii dalaguun dirqama nama yaani shiraa fi sharrii walitti yaaduun hin barbaachisu namtichi yoo baa jedhee hin baana ka maal goona aadiidha hin baana nama kana namni nuu caalu hin jiru bar namatu namaaf caala saa abdii kanaafiyyuu ani waanuma hin baa akkasii akkas jettee yaadu takka hin jiru bultiin keenyas waanti diigamu takka ittiin hin jiru hin beekta abbaa sabkee bariin hiriyaa keetii anaafillee ati immoo obboleessa isaallee obboleessa kanaafiyyuu nuti si danda'u qabna aga dhumaatti si faana dhaabbatuun dirqama kiyya ani immoo si gadhiisaas hin jiru sin gadhiisus ammallee jechuudha yoon garuu dingata si mufachiise dhiifama abdii dhugaa rabbii si wanta akkasii annaan akkanaa mita anamma carraan kiyya badaadhaa carraan kiyya nama hin taane ta'eeti carraa namaatti itti carraan kee hin tola carraa kee rabbii si sirreessa namni si haa miidhu anamma dhageeffadha anamma abbaan sabkee barillee haga inni hojiirraa dhufee booda maa jalaa bantee maal siin jechuu danda'a. Anamuma dhageeffadhu anamuma na jalaa baniiti. Hin banoni. Wallahi hin banoni. Anamma siin jedha. Amma dhageeffadhu. Dhageeffadhu. Anamma sababa kiyyatti isinillee akka rakkatte akkasiin. Wanta rakkoon hin jirnu haa rakkanu maal si gahe. An argaa jira bara. Yeroo namtichi dhufee balaa buusu ani poolisa mana ganda kiyya dhaabattu hin fedhu isin jedha. Adiidha. Mana jijjiiradha isin jedhee afaan baafate. Jijjiiranna kamaarree si jecha yoo waan feene taane maalati jaallatteetu duniyaa qabda mana qabda. Nama dhabde malee maal dhabde tabdi? No, nama bakka carraa badaa qabaan. Carraa kee waan takka hin banne dhugaa hin baatu laala. Nama carraa badaa wajjin namni deemu nuun ta'u. Nama kiyyaa'u mana keessatti seenu nuun ta'u. Dhugaa laa maaliif naa gootanii jirtanii galatoomaa na nyaachistanii jirtanii na obaastanii jirtanii na bira dhaabattanii jirtanii guyyaa gammachuutiif guyyaa gaddaallee galatoomaa ulfaadha. Amma ammoo sammuu kee keessaa kana baasee baasuu hin danda'u kana. Daruuriin baafta mana keessa na hundallee nuti yoo hin taane bara abdii mana siifillee ofiillee soqannee mana iddoo sirnaa teessa zimmadhee namni si gadhiisu hin jiru ani namni meeqa baasitu diinatti kenna situ magartuutti kenna naanaa jedhu malee ani waanan jedhe waani ofii kiyyaafillee waadaa galee jira hordoftoota keetiifillee waadaa galee jira amaanaa sitti haa ta'u jedhee nama hedduun natti bu'aa jira ani immoo isaan jedhaniifillee osoo hin ta'in ofii kiyyaafillee si gadhiisuuf fedhan hin baa jettee abjuudhaan yaadiin mush dhugaadhaan abbaan fedhe waan fedhe naanaa jedhu Aramnis yoo dhufe mana kana baay'inaan jedhan baatii 3 baatii 4 dirqama isaati deemee mahaakamatti himadheetaniin sirreeffattuun hin danda'anaaf jettee atillee hin cinqami waan akkasii of keessaa iyyuu baaseti. Garuu manni namaa dhugaadha manni hambaa kuusitti toluu dhiisuu danda'a agasiif obsa horadhu obboleessa kiyya. Baatee eessa deemtame amma? No maal obsa ama maaliif jedhe an baay'ee manuma kiyya sana. Manni keessum mana ta'e waa mana namaa teessaa iyyuu dura mana maal qabda obboleessa kiyya? Laa kama dura galu sanitti kama isiin keessa fudhatte sanitti galu. Kana hin dogoggoriinati laa. Kan abadan hin baatu abdi. Abadan. Sabkeebar anamma dhageeffadhu. An sababa kiyyaan akka dhageeffadhu an sababa kiyyaan nam tokko akka tun barbaadu. Maaltu nu rakkisani? Anamma yaada kiyya guutuu jijjiiradhee jira. Anuma ofii rakkadhee nama rakkisuu hin barbaadu. Bakka sababa kiyyaan mana wanni siyaasanii ganaa isin warra maatiiti. Daa'imman teessan wajjin
raasa baatanii akka rakkatanii barbaadu. Isaan irraa kan ka'e aramnillee hojiillee sillee dhaabsiteerti. Kun hundi anarraa kan ka'e. Rakkoon amma saboonni kana uumamaa arguutuun kan isin irra deemaa jiru kan irraa hin ta'u. Dalagaa kiyya na dhaabsisanii abdii jedhee dubbadhee ati maal si dhibee dhaabsisan riskii rabbi irra jira. Ati yoo natti mura baadhillee waa hunda dhaga'ee jira. Dhageeffadhu. Ati na dhoksitullee waa hunda dhaga'ee jira. Tamam waa hunda dhaga'ee jira. Kanaafuu amma namtichi lama deebite amma dubbiin tun. Gaafa duraanillee asumaan fuutee namittiin tun ganduma keessan kanaa jechaadha. Fuutee na hiite na baastan akka fedhanii nu haa ba'uuti. Tamam. Amma illee lammaffaallee wanni kun yoo deebi'u abbaan manaallee dhugaa qaba dhugaa dubbachuu. Maaliif namni ganda isaaniitti naga fedha malee halkanii guyyaa balaan fedhu. Balaan kun nurraa ka'e. Warra manaa irraan kaane nurraa ka'e jecha. Kanaafuu yoo rakkoon wal danda'uu qabna yaa abdii an dalagaa arabaatiifis dantaa hin qabu riskii rabbuman namaa kennaa yoo nu nyaanne nyaadhu yoo nu bishaan dhugne bishaanuma dhugii rafi nuti waasiin hin jenne cabi qurxamisiin hin jenne ani waanan baasee diina namaatti si kennu bineensa namaatti si kennuuf hin qabu asuma teessaa aga haala rabbiin si mijeessutti laa hin fedhuun an dhageeffadhu anamma si gorsaa jiru akka ilma namaa tokko si gorsuu dhagaye anamma fakkeenyaa carraan kiyya badaadha bakka nama carraan badaa wajjin nama dhageeffadhu kun nama carraa badaa wajjin hin taagga dhiisa inni carraa badaa ofii carraa badaa godhatee namallee carraa hamaa keessa jedhamu akkas carraa kee ummaan banneeti rabbi si sirreessaati miskiinummaa keetiif beera gandaa ofi fiddee ofuma booda si garagalan malee ati badii takka hin qabdu amaanaati nama amantee akka ofii keessanan laalteetu akka nama si miidhan malee maal dhabde yaa obboleessa kee wanti dhabde takka hin jiru bar waa hunda qabda fayyaa qabda rabbiin fayyaa kee guutummoo akkasii deebisu abdii qaba kalaas anuma takka ta'e hin jiruuti amma isin galatooma takka jedhe lammaffaa ammoo ba'uun hin jiru abdii kana nabjeetiin siin jedhen baatu abbaan sabkeebar jedhu ittaati ila inni hin gadhiisin amaanaa sittaa ta'u lamaaniin hojii dhaabne manaa taa'uun hin ta'uti kee hojiinuu hafee eegi abduma kana jabeessiiti amaanaadhanii jedhen hin ta'u amma an akkanatti hin fedhu kaan amma hin fedha dirqama dhageeffadhu hin deebatama amma deemee gargara deebii innuma abbaa sabkeebar dhufe isa faana dubbadhu jedhi malee ana lola dhugaa ani mas hin gadhiisu laa yoo feete isatti maddu teessisiitee abbaa sabkeebar inni deema jedhi amma naannatuma yoo dhufe ana sababa kana jechuudha amantaa wanna akkana hin ta'u deemuun mamnuudha wallaa abdii abadan maal rakkattati maal taa'e manni keeti ummana keeti ani simaa wajjin dubbachuu fedhaa yaa ani ogummanni dhufe dubbadhu magartumaa wajjin dubbachuu fedhaa yaa magartuu faana mee maal dubbatta obboleessa la isii wajjin wal argee haasa'ee waan dubbachuu fedhaa nama inshallah in dubbattaati ammaaf taayayyee haa ta'u magartuu eessaa sii fidaa mitiiti ishiin yoo feete halkan gurraacha dhuftee olaanatti humti yoo feete immoo hin deemtiiti ishii anamma mee haadha sabkeebar anamma waan godhu manuma kiyya dhaqee isimaa wajjin yookaan jaartee ajjii waliin wal argee booma isaan irraa barbaadan argee an meeshaa kiyya yookaan gurguradhee mana sanii baa meeshaa keessuuf si gurguraati taa'e kaati eentu mana seensisee anamo iyyaalani bakka si jecha naga malani keessa yoo anaayyuu jettatti namni meeshaa keessa naqee abaaramaani deemuun fedhuuti garuu yoo si jecha ta'e gaa na iyyaala jedha ijoollee kiyya irraa isaan waan godhaniiti garuu laa wata akka yaalin illee wanni yaalan illee hin jiruuti kalaasati illee taa'e bakka ba'uun hin jiru wallahi laa na jalaa bana dhugaa isinitti no ani hin fedhu anamma hinbanani ulaasi hinbanu wallahi kanaaf na wanti amma hojii qaba amma an dhageeffadhu amma nama wayii deemee dubbisuuf deema laa hin dubbisin abbaan si dubbisuu fedhe siifaa bilbila kee irratti bilbila kiyya irratti yoo immoo daruurii taate ana si faana deema malee mamnuudha wallahi si ba'uun hin jiru ma ba'uun hin jiru sanuu yoo abbaan sabkeebar dhufe bakka ati feetu yookiin isa yookiin anas si geessa awwaanan bineensa gandaatti si kennuuf hin qabu obboleessa kiyya waan ta'u waan si sirreessu malee an akkatti si gadhiisaa jiru kana sammuu kee keessaa baafadhati namni waasiin hin jenneeti maal takka si godhamoo ambuma waan taate ambummaa kee ibsatuu kee tireme maalirre hawaasi godhe takka hin qabu namni waasiin jedhe hin jiru kunoo manni bal'aa mana kutaa lamaa qabna taa'e akka feetetti waan feete xalabadhu waan humni kiyya dandeessi cina jira obboleessa kiyya mee maal badiin maaltu kana manuma kanaa si baasu si feesise mee eessa dhaqxa baate bakki deemtu hin jiru abdi bakka aliisa eega jettamu baare inni haadhafu isuma eegeetumaan deema isa eegi malee ani akkana si gadhiisuu hin danda'u dhugaa laa garuu na cuftanii akkanatti hin fedhu anamma daruurii dirqama kan kun hin beeku anaaf jecha akka namni rakkatu hin barbaadu hin rakkanne hin fedhu bakka ana argaa jiraa mee waan edatti bultan hin beeku waan isin wal meena dhiisaa waa hunda nu dubbachiisina falaas dhiisa abdii waan takka illee hin jiruti ati kana sammuu kee keessaa baasiiti amma ka'ee buna sii dhaabaati wata kan fedhu maal gootaree
abdi nyaata nyaadhu bishaan dhuguu buna dhuguu maal feeta obboleessa kiyya akkanan ta'in takkaan fedhu onnaan fedhu tokko yaa rabbii kiyyatiin abaase akkam taanaree yaa ijoollee badee maaloo namni kunoo dadhabne dhuga waan jedhus waan ittiin ta'us wallaahi ani maal godha abdime waan si godhe takka hin jiru ati waan taate keessa keegaa dhugaa keetis itti cufnee oggusiteessis nu si dhagaamuu danda'an immoo fayyaa keetiif jecha malee hammeenyaan miti kan akkana godhaa yeroo hin beektaati atu abdi amma kalaas hin banuutti himire hin banu wallaahi hin banu nama ijoollee kiyyaa waa dalagaa irrayyuu kanumaan na waamte atama kanumaan si laa waan akkasii hin jiruuti kana sammuu kee keessaa baafadhuuti ati taa'e obboleessa kiyya waan si hir'ate yoo jiraate waan humna kiyyaa na gaafadhu rakkoon takkittiin hin jirtuuti anamma ijoollee waa dalagaa jira taa'e. kabajamtoota hordoftoota keenyaa kun akkuma agartan na jalaa banuu diddee jirti inni ammoo bakka hojii jira annugaa osoo isiin na jalaa ban ta'eeti deemu barbaadachaadha maaliif sababa kiyyaan fi isaa waan ta'aa jiran ana beekachaadha waan isaan ta'aa jiran waan isaan keessa jiran hunda dubbachuun amaanatti hin tolu jechaadha kabajamtoota hordoftoota keenya an silaa manuma kiyya galee osoo isaan balbala na jalaa bananii akka na cufanii na teessoo osoo balbala na jalaa bananii an galee carraa kiyya yaalu santu natti tola jechaadha malee nama akkanatti mana isiillee taa'ee mana garanaa deemee garas deemee osoo mana qabu wannaan ta'u halaas ni laallachaadha waa hundaafuu yoo jaarsi dhufe ammoo na jalaa bananii akka deemu gara fedhellee haa deemu barbaada isaan ammoo anumaaf jecha natti cufanii jiranii kana isiniin jedha inshaallah rabbi khayrii haa godhu nagaan naa jiraadha.